አስጨከንኩሽ። ለዓመታት ልረዳ ሊገባኝ አልቻለም። Agaan gubateeree walagaattuu nan deema jetteeree sumayyaa koo garaa kutatteeree hallayyaattuu agaan gubateeree walagaattuu handaaqqoo naltee agaan gubateeree walagaattuu qootii jalattuu agaan gubateeree walagaattuu sumee garraamii. Agaan gubateeree walagaattoo garaa kutattee agaan gubateeree walagaattoo nan deema jettee agaan gubateeree walagaattoo nan deema jetteeree sumayyaa koo garaa kutatteeree hallayyaatoo. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa. Namni waan tokko gaafa murteessu abdiin gaafa si citu irra deddeebitee irra deddeebitee gaafa obsitu dhumarratti obsi kee sun gaafa dhaqee akka fiinyaatti gaafa tokka'u yookaan immoo akka fiinyaatti gaafa guutu obsi kee gaafa fanadda'ee jechuudha. Murtii hamaa si murteeffachiisa. Murtii hamaa murtii hin taane jechuudha. Hanga lubbuun kee ani maaliifan uumame hamma jettutti si geessaa jechuudha. Amma dubartiin kuni murteeffattee jechuudha. Murteeffattee jirti. Akka kanatti daa'ima kana fakkaatu kan isheen bahararra baattee deemaa jirtu kuni dhugaa baay'ee waan baqa waan obsaa turte sun humnaa ol waan isheetti ta'eef amma isa xumuraarra yaada isa xumuraarra waan geesseef jechuudha. Garuu obsi kun akkuma yeroo namatti fudhatu akkuma gaafa obsan sana akkuma hadhaa'u obsin hadhaa yeroo baay'ee jechuudha. Gaafa laaltanii obsin hadhaa garuu namni obse dhumni isaa bareedaadha. Garuu hangi obsitu suni hangi obsa kee sun hadhaawaadha jechuudha. Obsi yeroo kamiyyuu hin hadhaa. Garuu Sumayyaan murtoon isheen amma murteessitee murtoo bareedaa miti akka yaada kiyyatti jechuudha. Murtoon taanedha. Dhugaa dubbachuuf maaliifi yeroon amma badee jira. Karaatti wanti nama mudatu wanta baay'eedha. Laaxxee ofii deemanii yookaan ammoo harka qullaa deemanii daa'imaan alatti deemaniyyuu wantoota hedduutu karaa kanatti akka namarra ga'u warra miidiyaa kanarra jirtan walumaan quba qabna. Har'a waan walitti himnuu hin qabnu jechuudha. Yeroo kam kaasee keessaa dubartoonni karaarra deeman dubartoonni karaa bahara kanaa deeman rakkina meeqa keessaa cunqursaa meeqa keessa gudeeddaa meeqa keessa darbanii akka isaan darban baay'een immoo hin darbaniyyuu jechuudha. Hanachi buuteen isaanii dhibame kan reeffi isaanii dhibame baay'eetu jiru. Kanaaf Sumayyaan amma daa'ima kana lamaan akkatti baattee namni ishee bukkeessaa jiraatu ishee bukkees jiraachuu haa baatu maaliyyuu yoo ta'e maal daa'ima kana baattee bahararra deemuun ishee akka kiyyatti ani waan sirrii goote natti hin fakkaatu. Otuma obsitee jiraattee yeroof araara gootee jechuudha. So fakkeenyaaf amma fedhiin alatti kun wanti hin barbaanne bar waan hin barbaanne gochuu hin dandeessa beeki. Yaani fakkeenyaaf tarkaanfachuuf yookaan ammoo jireenya gara fuulduraatti ce'uuf yookaan ammoo waan barbaadde sana bira ga'uuf waan yaadde sana milkeessuuf waan yaadde sana galmaan ga'uufati nama sii hin taane kana yookaan ammoo nama jireenya kee keessaa baasuuf deemtu kan amma fakkeenyaaf isheen amma ijoollee ishee akka kanatti baattee ijoollee ishee abbaa dhoksitee kan isheen fuutee deemaa jirtu kuni garaa kutatteetti jechuudha. Kana booddee jireenya Sa'id faana waan feetu nan fakkaatu jechuudha. Otoo Sa'id faana jireenya feetee Sa'id jala dabartee jechuudha. Inni gaafa inni Yemaniin deemu isheen immoo dabartee Itoophiyaan deemtu. Kana hunda kan ishee godhee tokkoffaa amanamummaa isarraa dhabdee darbee wantoonni viidiyoo sana keessatti ta'aa turan viidiyoo ishee fi isaa fi Ayyuu gidduutti ta'aa ture suni fakkeenyaaf anoo osoon kana ta'ee isheen amma gaafate deemte akkasin ta'a gaafate deemte kanan godha yeroo isheen jettu Sa'id osoo waan tokko hin dubbatiin duuba deebi'aa jechuudha. Isheen ammoo yeroo kana tokkoffaa haadha manaa hangafaati haadha daa'ima isaatii ani hoo wanti jedhamu isheetti dhaga'amaa jechuudha. Kana kana hunda akkuma amma isiniin jedhee obsi gaafa baay'atu obsin hadhaa. Obsi salphaasaa ta'u obsi guddaan obsi hadhaawaadha jechuudha. Isinii galee obsi gaafa guddate ammoo kun akka kanatti finfajaraa jechuudha yookaan ammoo akka kanatti tokka'a. Amma Sumayyaan nama kana hin feene yoo taate nama kanarraa adda ba'uu filatte yoo taate dirqama nama kanatti araaramtee waan barbaaddu sana gochuu hin dandeessi. Fakkeenyaaf amma isaa hojii walii galtee isatti siqxee Galeen maatii kiyya argaa, maatii kiyya hanga kana hin agarre, haadha kiyya hanga kana hin agarre, waggaa hanga kana hin agarre yoo jetteeni, inni jechuun amma tokko dhiirti dandeettii waan qabuuf, yaani yeroon akkasiniin jedhu nuti dandeettii hin qabnu jechuu kiyyaa miti. Rabbiin odduma iddoo keenyatti waan nu dandeenyu nuu kennee jira jechuudha. Haa ta'u garuu immoo akkuma uumaatti iyyuu dhiirti nurra jira. Waan nuti beeknu dhiirti hin beeku jechuudha. Kanaaf ammoo wantoota jajjabaa kana, wantoota akka karaa siisteemaa kana daffaree wanti milkeessuu danda'u dhiiraa jechuudha. Kanaaf amma isheen Sumayyaan Sa'iditti jettee har'aaf maslahaa goote yookaan ammoo fakkeessitee araaramtee, bakka har'a kotteetiin ijoollee ishee kana fuutee galaanarra deemaa jirtu kana isaa wajjin isatti siqxee milkeeffachuu dandeessi turte jechuudha. Ani akka kiyyatti amma daa'ima kana akka kanatti Kiristoosiin anatti baay'ee tokko garaa na nyaattellee, hedduu garaa na nyaattellee jechuudha. Sababiin isaatu dhugaa dubbachuuf ani akka kiyyatti, akka Toltuu Miidiyaatti jechuudha. Ani dhuunfaa kiyyatti yookaan akka Boonee Entertainmentitti, nam tokko gaafa na miidhu yookaan ammoo nam tokko osoo an nama kanaaf bakka qabu, bakka ani kaayirraa gaafa namni kun bu'u, yookaan ammoo bakka ani hawwu yookaan bakka iddoo namni nama kana kaayirraa namni kun sololaatee gaafa bu'u, murtoo ani murteessu jechuudha. Yaani nama kanatti hin araaramta. Fakkeenyaaf gaafa araaramtu garuu laphee ati duraan nama kanaaf qabdu gara fuulduraatti hin qabdu jechuudha. Maaliif ree? Namni kun waadaa kee diigeera. Namni kun amanamummaa kee kaadeera. Namni kun barcuma ati keesse sanarraa kufee jira. Iddoo ati kaleessa keesse irraa namni kun bakka sanarraa socho'eera. Ati ammoo nama kana bakkatti deebisuuf yeroo dheeraa si fudhataa jechuudha. Haa ta'u garuu atiin murtoo tokko gaafa murteessitu dirqama nama kana osuma hin fedhiin nama kanatti jechuu qabda jechuudha. Maaliif ree? Giddiitu si taasisa waan ta'eef. Giddiitu si taasisa, jaallattee miti. Jaallattee miti kan kana gootu. Barbaaddes miti kan kana gootu. Amma isheen amma gara Oomaan faan deemaa jechuu jirti. Ee, akkuma isheen jettee Oomaan irra Oomaaniif Dubaay walirraa fagoo miti jechuudhaan yeroo hedduu deddeebi'an ture madaamii kiyya faana Oomaan. Ijoollee baay'een illee Oomaan irraa dhufanii Dubaay keessatti warri iqaamaa dalagatanii har'a dalagachaa jiran ijoollee meeqatu jira jechuudha. Kotteetiin seenanii, paaspoortii fudhatanii seenanii black malee jechuudha. Paaspoortii Oomaanitti badanii, Oomaanii paaspoortii fudhatanii ba'anii dhufanii Dubaayitti nama iqaama hojjetatetu baay'eetu jira jechuudha. Kana jechuun kana godhaa jechuu kiyyaa miti. Wantichi aarsaa kanfala si kanfalchiisaa, siistama hedduu si gaafata waan ta'eef jechuudha. Amma isheen akka yaada isheetti yoo Itoophiyaa dadhabdee Oomaan hin dadhabuudha. Sa'udii dhiiste jechuudha. Sa'udiin ijoollee hedduu aarsaa kaffalchiisaa jira waan ta'eef. Sa'udii shan amma yaadni ishee kotteetiin Itoophiyaa kutuudha. Itoophiyaa kotteetiin kutuu yoo isheedhaan hin mijanne immoo Yaman irraa Oomaan seenuudha. Oomaan irraa immoo Dubaay, yoo asii haalli mijatee fi ammoo Dubaay kanarraa immoo jechuun wanta gootu qabdi jechuudha akka yaada isheetti, yookaan immoo Oomaanumarraa Itoophiyaan deemamuu hin danda'ama yoo ta'e. Fakkeenyaaf isheen amma akka ammaa ishee kanatti aqiimii isheetiin amma bakka barbaaddetti yuutuubii kana dalagdee jiraachuu hin dandeessi. Garuu daa'imni kana gidduutti aarsaa kaffaltu. Daa'imni kun kana gidduutti maaliif aarsaa kaffalti? Badii abbaatiin, badii haadhaatiin, yaala xifaat. Badii isaanii malee daa'imni kun leesh qaxxa'amu? Maaliif qaxxa'amu daa'imni kun? Yeroo kanatti koo bakki isaanii barbaachisu taa'uun osoo jiru, wanti isaaniif barbaachisu, kana jechuun kiyya haadharran itti aanaaf miti yookaan ammoo haati itti balleessite miti. Waan haadha taateef iyyuu kunoo ilkaaniin ciniintee daa'ima ishee baattee deemuu jirti jechuudha. Otoo daa'ima kun of harkaan qabdu ta'ee bakka barbaadde deemti, akka barbaaddetti kallattii barbaaddetti sochooti jechuudha. Kunoo ammoo waan haadha taateef, inni fakkeenyaaf abbaa waan ta'eef, garaa haati qabdu sana waan hin qabneef kaleessa murtoo mataasaa murteesse jechuudha Itoophiyaa taa'ee. Haa ta'u galuu murtoon sana kan isa murteessisas giddiidha. Sanuma keessatti garuu ani badii godhe jedhee kan inni yaadu, yeroo inni gara ijoollee kiyyaan deemaa, ijoollee kiyya bira naqaa yeroo inni jedhu, isheen kun ammoo as deebitee ani kilooreksiin dhugaa, ani nan du'aa, ani akkasin ta'a yeroo isheen jettu, asiitii haadha daa'ima isaa, warra daa'ima ishee daa'ima isaa baattee kun akka kanatti kun ilkaaniin daa'ima baattee deemaa jirtu kana, isheenoo akkuma kana isheenis ofan ajjeesa yoo jettee hoo, garaan ishee sanaaf dhiigu ishee kanaaf hin dhiigu wanti jedhutu nama geessaa jechuudha. Isheen illee ammoo abbaa warraa isheeti waan ta'eef ani hoo jechuu dandeessi. Keessaa abbaa warraa keessaa ammoo Waa'een waa'ee masaanuuti. Dubbiin dubbii masaanuuti jechuudha. Namarratti fuudhuu miti hiriyyaan kan keeti jechuudha. Osoo gaa'ilan godhiin durattuu osoo hin heerumiin durattuu hiriyyaan kee bilbila ati hin beekne yookaan ammoo nama ati hin beekne nama ati relationii wajjin qabaachuu isaanii fi qabaachuu dhabuu isaanii ati hin beekne duukaa gaafa yaada wal jijjiiru dhimma hojiin alatti waa'ee hojii wajjin wal walitti fiduurraan alatti jechuudha. Gaafa nama biraa yaada jijjiiruu hiriyyaan keetu sunuu hammam akka si aarsu tokkoon tokkoon hin beeknaa jechuudha nuti shamarran. Kun ammoo masaanuu taatee jirti. Masaanuu jedhamti. Kanaaf yeroo isheen achiitii nan du'aa ani gaafa na dhiiste deemte akkasin ta'a kilooriksiin dhugaa maalin ta'a gaafa isheen jettuuni isheen kun immoo asiitii ani hoo jetti. Sinii galee. Kanaafi ammallee ani akkuma dheengadda viidiyoo dalagee ani Sumayyaa irratti hin faradu. Sumayyaa irratti hin faradu. Sumayyaa waan barbaadde yoo goote waan barbaadde yoo jette haqa qabdi. Haqa qabdi. Eeyyeen ishee mari'achuu qaba ture. Eeyyeen waa hundaa kaleessa eengadda gaafa daa'iman argatiin turan iyyuu fuudhii daa'ima godhadhu jechuu turte isheen. Osoo inni ishee irratti fuudhees ammoo eeyyamaan fiqaada isheetiin jaalalaan osoo ta'e hin mormitullee. Kanaaf amma garuu kana keessatti amma wanti Sumayyaan amma balleessaa jirtu yoo jiraate daa'ima kana akka kanatti galaanarra baattee deemu waan ishee mudatu hin beektu. Karaan badee jira amma jechuudha. Karaan akka duratti miti. Dhugaa rabbii. Karaan akka duratti miti. Karaan amma badee jira. Karaan amma badee jira. Otoo karaan gaarii ta'ee jechuudha fakkeenyaaf warra akka Jadiid fa'a. Jadiidtuu beektaniimi. Kunoo inni daa'ima isaa dhiisee baharaan biyya galee daa'ima isaatti deebi'uuf ammoo hammam akka inni rakkatee Itoophiyaa taa'aa jiru waliin beennaa jechuudha. Bahararra deebi'ee galuu wallaalee. Bahararra rakkoo akkuma kaleessa deemee Itoophiyaa galee sanatti deebi'ee Yamanitti galuu danda'a barra Jadiid. Garuu ammoo wanti dura turee fi wanti har'a jiru walii addaa jechuudha. Wanti hundumtiyyuu har'a badee jira. Unkaan baharaan deemtee galma ga'uu miti ati gadi baatee dukkaana seentee deebi'uuf iyyuu yeroon amma itti jiru kun yeroo aarsaa hedduu nama kafalchiisudha jechuudha. Kanaafi rabbiin ishee haa gargaaru. Dhugaa rabbii ana har'a hedduu garaana nyaattee jechuudha. Hedduu natti dhagaamee jettes haa ta'u garuu akkuma beekamu sana jalaa okattee prankii isheerraa deeffattee waan ishee gube sana ammoo hin barbaaddu yoo ta'e akka booda waan barbaadde gochuu dandeessi. Isatti siqxee waan barbaaddu kana argattee malaan akka warra ishee deemtee dubbistullee taasistee ijoolleen kun erga deemaniillee rabbii fuyyuu harka isaanii qabattee erga isaan lukti isaanii socho'ee isheen guddoonis isheen xiqqoonis erga of danda'anii jechuudha. Lamaanuu isheen tokko fakkeenya waggaa 4 yoo fixxeef isheen tokko ammoo waggaa 6 waggaa 5 yoo fixxeef ijoolleen kan harka isaanii qabattee yoo deemte waan barbaadde gochuu dandeessi jedhu. Har'a isheen kunis daa'ima isheen kunis daa'ima ijoolleen kun ikkoo waggaa tokko tokko malee waliin hangafani. Isheen kun illee daa'ima isheen kun illee daa'ima jechuudha. Haadha immoo waan ta'eef aarsaa hedduu ishee kaffalchiisaa jiran. Kaffaluus qabdi. Garuu kan isheen kaffaltu murtoon taane kana ofirratti murteessitee osoo hin taane rabbii ishee kadhattee dhugaa hedduu na gaddisiiste anaan maal akka ta'e hin beeku. Rabbiin yaada muraada ishee isheef haa guutu waan isheen barbaaddeen rabbiin ishee haa milkeessu rabbi ishee haa gargaaru. Ani akka kiyyatti utuu araaramanii utuu walitti deebi'anii osoo jaalalli isaanii kaleessaa sun deebi'ee gammachuun isaanii kaleessaa sun qoosaan isaanii kaleessaa sun osoo deebi'ee osoo tokko ta'anii anaaf hawwii kiyya isa guddaati jechuudha. Nin fedha. Ani Sumayyaatiin amala isheerraa kan ka'e hedduu natti toltii hedduun jaaladha jechuudha. Darbee ammoo tattaaffii isheen jireenya ishee keessatti gootu dubartii jabduudha. Dubartii cimtuudha. Innillee dubartii akka isheen dubartii cimtuu taate akka isheen dubartii gaarii taate akka isheen dubartii jabduu fi dubartii aqimii qabdu akka isheen taate innillee ragaa ba'uufii ture jechuudha. Nu warri miidiyaarra ishee beeknullee haqaaf waan ta'eef haqaaf ragaa ni baanaaf gaarummaa ishee jechuudha. Isinii galee innaa waan hundumaaf iyyuu rabbiin ishee haa gargaaru. Murtoo isheen amma murteessite kanallee rabbiin haa laaffisuu fi rabbiin waan ishee yaadde kana hunda ishee haa gargaaru ishee haa milkeessu iddoon garaa isheetiin ishee haa ga'u rabbiin ammoo ammallee an akka yaada kiyyatti walitti isaan haa araarsu rabbi walitti isaan haa fidu ayyaanni daa'ima argu inni haadhaaf abbaa uume inni haadhaaf abbaa gidduutti immoo daa'ima uume rabbiin tokkichi walitti isaan haa araarsu. Dhugaa Rabbii, daa'imni abbaa malee, daa'imni haadha malee hin bareedu. Daa'imni haadha ormaa jalatti, daa'imni abbaa ormaa jalatti tasuma hin bareedu. Rabbiin isaan haa gargaaru, walitti isaan haa deebisu.